Sitti himu, akkumatti jirantuu jireenyaafi maleessa, qe'een Oromoo durii kanan turre kaleessa. Galaana yaa'u gossee ol hin eeggatu tiifuu, saba orma guddisee korma qaleetti biifu. Saba safuu eeggatu quban suuqne fokkuutti, haqa muree murteessu kallachaafi bokkuutti. Madda diimokiraasii Gadaa gaaddisa haqa, namni dhugaasaa dhabe bokkuuf kallacha dhaqa. Aannaniif dhadhaa nyaata bitee hin beeku gabaadhaa, nan dhabe jedhee hin beeku deebiin isaa qabaadha. Qe'een isaa quufa ture kan dhageenye gurraani, har'a Oromoon beela'uu maaltu fide nurraani? Qe'ee Oromoo durii safuuf qaanfiitu jira, qullaa dhaabbiin hin jiru intalluu haadha bira. Aangoorraa wal kaasuufis hin qabu karaa cufa, sirna aangoo wal jijjiiruu waggaa 8n dhufa. Osoma karaan cufin osoon darbatin dhagaa, aangoo dabarsee kennee qajeela karaa nagaa.